Ashamaa hordoftoota keenya kabajamoo mee hojii obbodiyoo hojii obbodiyoon tun jara maal baqatte miti mafa baqatte ishiin mee hojii taayyee isin agarsiisa. Taayyeen eefumaa aangootti ol dhufte ishiin dheefa malee afaan dubbachuu afaan feesbuukirratti dubbatti numa baqatte mee hojii taayyee ilaala. Namti akkatti baqattu ilaala ajaa'ibuma yaa jiran. Si kun hojii taayyee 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 feesbuuk irraa akkasitti bookkisu akkasitti miidiyaa irraa bookkisu wantoon akkanatti baqata. Tumi namni cirracha xiqqoo tana baqata jiran. Viidiyoo kana sirriitti hordofamee hanga dhuma hojii taayyee. Tu qeerroo! Ee jedhaan dikaara naa dhageettu qeerroo! Qeerroo! Qeerroo guyyuu! Qeerroo Salaalee! Qeerroo Adabuu! Qeerroo biyya koo! Qeerroo Oromiyaa! Qeerroo abbaa biyyaa! Jirtu! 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 Jirra jedhaa jirti naa baatu jirtu! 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 Qeerroo! Akkam jirtu? Nagayaami. Amaanami. Barri kun bara filannootiimi. Filannoon baranaa laafa. Akkamitti jedha? Filannoo ilmaan Mallasaatii fi ilmaan Taaddasaa jidduutti godhamtu. Ilmaan Mallasaatii fi ilmaan Taaddasaa jidduutti. Ilmaan Mallasaa maal gooti? Lafa gurguratti. Ilmaan Taaddasaa maal gooti? Lafa qotattee abbaa irratti taati. Ilmaan Mallasaa maal gooti? Ilmaan Mallasaa maal gooti? Saba gurguratti. Ilmaan Taaddasaa maal gooti? Saba falmatti. Qeerroo isaan isin ilmaan eenyuti? Ilmaan Taaddasaati miti. Ilmaan Taaddasaati miti. Ilmaan Taaddasaati miti. Dhiiga isaarraan biqilna miti.